Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Rabbiin keenya Subhaanahu wa Ta'aalaa Qur'aana isaa keessatti gabroottan gaggaarii Ibaadur Rahmaan amaloota bifoota isaanii hogganiif nu ibsu akkana ja'a. Wa yux'imuuna axxa'aama alaa hubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiira. Ni nyaachisani fuula Rabbii Subhaanahu wa Ta'aalaa barbaada miskiina harka qalleeyyii nama muslimaatii fi wa yatiiman akkasuma immoo yatiima gartee haadha abbaa hin qabne wa asiira akkasuma immoo nama booji'amee harka isaanii jiru. Ibnu Kathiir hoggani fi aayata tana fassaru wa kaana asraahum yawma idhin al-mushrikiina. Guyyaa aayanni tun buutu sahaaba irratti gartii namni booji'amee harka isaanii jiru hoggani fi bifa kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aala nu odeessu ummata mushrikaa kan gartee booji'amee harka isaanii jiru san baanaa nuun ja'a. Ibaadur Rahmaan gabroottan Rabbii subhaanahu wa ta'aala darajaa guddoon isaan itti arkatan Rabbii biraa bifoota isaan qabaachuu turanirraa ni nyaachisan nama. Maal barbaada? Fuula Rabbii subhaanahu wa ta'aala qofa barbaada. Nama muslimaa qofaa miti, akkasuma immoo nama mushrikaatis ni nyaachisanii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala.